Ya takabiya kaumsi kan ke salale da anai dan wabote ya takabiya esuma warada rogo shu sanyi mulu fi balanga choti ya takabiya darogo shu titikot ume ora mulu sanadanga wana ya takabiya goto takenye duture talo takenya gagafana gota koya taka ya pagoromi sanyita dasabilu warramulu masanu ya batu farda bullo kamu fardi ketisi unta sifat pata sole odatisi arsiti chotisi Beka kuya mofi baralaka wana unduma chumabi kuya sila tasama lana mambatu kota jabadi rapiyo ya salpatu ya takakiya wari arsis iya batam koya takamur mibil bilang ya takakiya Lal koromi tanada kite ijolle kheti tusir jira ya takakiya darro salale buetani mulu masanu warge ya takakiya sanyu maketi tarjo mara dacha situnu marge Ya mabduan itu kanke munitolu garana manyati kasiladu tinolu namni jirenya sa para fagotega jaba unda barja lamunda pega soya naduti tunidegai maluma ya Urufa bada sulelo wambubure tik sajarani Urufa sule kuba lo wambubure tik sajarani Jadi apa kalau Nusila bati kamu maafame nyabarbadani Nusila bati kamu kumaruma famanu tiadani ayah yalla citra bini yadim malemo gotalami wanko isaruga beku Ige basa jira warra sabajeku Nukuti basari adam kesa Ige ya jira warra sabajeku Gamaf gamanati makumanu talti Hakake rokae silani agarti Hakake rokae silani agarti Ofuma kapsiste sente mabidati sente abidati Sente duriga kanati kenabo Jibaga fabarani jala la mirizu Oromia kanani enyum tunde bizu Oje tore
Oromiyaa kaananii meenyumtuun deebisu nu beekama obsinaan dhusee terti gadee obsineeti malee maal takkana jedhee inni saba jeekee gantuudha maqaasaa yoomillee milkaa'u hojii isaa mabaasaa lammii koo jabaadha ofirraa dabarsaa ofirraa dabarsaa. Emolee ashare maasi bitu gabuma nitinde bitu. Emolee ashare maasi bitu gabuma nitinde bitu. Emolee ashare maasi bitu gabuma nitinde bitu. Emolee ashare maasi bitu gabuma. Dhimma idilee keessaan istaanii waan as argamtaniif baga nagaan dhuftan har'a keessummaan keenya as jiran garaagarummaa hin qaban jechuudha. Maaliif jennaani inni hooggansarra jirus inni daldala jirus jaalalaa fi kabaja aartiidhaa qabuuf kan as argame kabajni keessan akkuma jirutti nu biras hawaasa tajaajiltan biransis akkuma jirutti jira. Kanaaf akkasiin yoo wal hubanne gaariidha. Yoo dogongorri hanqinni jiraate nuuf galchaa waliin turtii gaarii haa qabaannu. Ammas irra deebinee guyyaan guyyaa bashannanaati. Bashannana gaarii turtii gaarii isiniin jenna. Ya itu badane makarera demta magarana dagta magarana gasta jamare to ya jamare jamare to ya jamare jamare to jamare Timbasiya de barido, timbasiya de barido. Hamle me. Hakagera rulata, hakagera rulata. Geresa kukagara, ada oromara. Geresa kukagara, ada oromara. Ihongera remal kaba, esako. Gadi,
Badala gagani, badala gagani, gadra hanadam. Roto kumar bani, roto kumar bani, silana mameti, laftu hunu mate nazar namara. Inta chaba galabanizi, inta chaba galabanizi, oromo kiya, isi nabi waliko dina, chaba nagani sugar Abaye ko takana kona, abu to hinjane walona. Abaye kakana tisete, abu to kapsata uni. Abaye kana walanizi, abu to faradu ganizi. Abaye batu batu batu, abu to batu najatare. Abaye dukana kanani, abu to dukana naure. Abaye chuku singapore, abaye warri English, abu to ziyara tumara, abaye sifude badufi, abu to warana bara, abaye warana bara. Gubadi nakala, gubadi nakala, nakala ziranga, nakala ziranga, nakala ziranga. Abe nisaka, abe nisaka, abe nisaka. Abaye sana marikani, abodo suntem kwata. Abaye go mare kerona, abodo babuni kata. Abaye kamuka gore kudu, abaye koriya dashiti. Abaye najanu sijana, abodo dikiya dashiti. Yashole yashole, madana lami dukte, jolero morukte.
Artiin akkuma hidhiin ilkaan malee bareeduudhaan aartiinis hawaasa malee uummata malee hin bareedu. Aartiin Oromoodhaa akkuma aartii warra kaanii artiistonnis aartiinis cimuudhaaf sabni yookaan uummanni dammaquu waan ofii jaalachuu bira dhaabbachuu fi jajjabeessuun dirqama namummaati. Egaa wanti sagantaa kana adda godhu namoota hojii adda addaa irratti ramaddii hojii adda addaa irratti argaman fageenya irraa dhiyeenya irraas argaman akkuma waliigalaatti dubbanna. Akkuma namni kamuu sagantaa isaa yeroo jalqabu eebbaa waltajjiitiin jalqabu nutis sagantaa keenya eebba manguddootiin jalqabuuf deemaa jirra. Awwaara bunaa nagaa baane boru nagaa gannaa nagaa nu abaas. Namoota keessummoota kabaja mucaa kanaatti illee itti argamu. Mana nagaatti baane waan mana nagaa isaan haa galchu. Mana nagaa isaan haa galchu. Tiistita obboleessa keenya isa kabajanii dhufatanis waan guddina isaanii haa kennuuf. Hundumaaf guddina haa kennuuf. Artiistiin waraana gisee waraanaa. Artiistiin nageenya gisee nageenya. Ammallee kabaja isaan qaban kana kabaja isaan kabaja guddaa kabaja isaan qaban rabbi nagaa isaan haa galchu. Namoota kaan lafoo kaan geejjiballee kaffalee kaan lafoo fi humna ofii dadhabbii ofii waasan nagaa qayyee isaan itti haa galchu. Muraa irratti muraa harkaa muraa. Rabbiin nagaan nu oolche nagaan nu haa bulchu. Doogora nu haa dhoobu. Rabbi hayyaa nu haa kennu. Oromoo rabbi leenca haa godhu. Tokkummaaf jaalala nu haa kennu. Aduu rabbi nu haa taasisu. Attaallee warra mul'atu rabbi nu haa taasisu. Mul'anni warra dhokatuu miti warra addunyaatti beekamu rabbi nu haa taasisu. Gootota keenya artistoota keenya ammallee kalellee waan hojjettan beena ammallee akkanumatti rabbi ol isin haa guddisu. Rabbi fayyaa isinii haa kennu. Dhageettii argadha. Waan ani hambise rabbitti haa guutu. Rabbi nagaa nu haa kennu. Alaamana keenya horii keenya qe'ee keenya rabbi haa tolchu. Ijoollee keenya rabbi haa guddisu. Diina nurraa rabbi haa cabsu. Waltaanee haa jiraannu. Haa lallifnu. Haa itti fufnu. Galatooma isinii jedha.
weellisaa Bojaa Tasfaayee keessattuu yeroo baay'ee namoota Oromoodhaaf waan gurguddaa hojjetan namoonni baay'een maqaadhaan akkuma jirtu ta'ee namoota seenaa qaban garuu immoo dhaloota biratti maqaan hin dhaabne sirbuudhaan dhaloota biraan gahuu keessatti namoota gahee taphatan keessaa isa tokko waan ta'eef asumaanis baga milkoofte baga guyyaa irraa geessanaa jedhaanii isa wajjin turtii gaarii qabaadha. Egaa keessummoonni keenya guyyaa irraa asitti argamtan hundi keessan xiqqaanis guddaanis obboleettiin keenya haadholiin keenya qeerroof qarreen hundi keessan baga nagaan naa dhuftan isin jedha dursee. Keessummaan kiyyaa fuula miidiyaatiin waamichaan godhamee fi warra dhufanii malee warra mana dhaqee waame osoo hin taane waamichaa kiyya alaalumarraa kabajanii sagantaa kiyya kana bareechuuf dhufanis jiranii akkasuma mana isaanis kabajaadhaan dhaqee isaanis kabajaadhaan hiriyoota isaanii maatii isaanii qabatanii asitti na argaman hedduu isaanii guddaa na galateeffadha. Egaa ani jalqaba aartii kana keessatti gaheewwan garaagaraa raawwachaa ture yeroo dheeraa natti fudhatee milkaa'uu karaatti afuuf osoo hin deemuu yeroo dhiyootti gara fuula miidiyaatti ba'ee yeroo ammaa kan daandii na qabsiise guddaa kanan galateeffachuu barbaadu warra guddaa injiinar Gazaanyi Takkaa Dabalee warra abbaa maxxaa warra abbaa bulloo guddaa naa galateeffadha. Kanaaf seenaa kana akkan kaasu akkan jajjabaadhu haamilee natti tolee daddeettiin kiyya kaleessaa akka duubatti hin deebine akka milkaa'u daandii sirrii kan na taasise daandii guddaadhaan akka milkaa'ee hojii kana cibsee seenota dhokatan akka baasu kan na taasise ofirra darbee ofii barreessee sirbuu osoo hin taane weellistoonni biroollee akka sirban barreessee namootaaf akka kennu kan na taasise injiinarii Lammuffaa irra deebi'aatii haamilee naa kennaafi. Egaa ani gammachuu kiyya haalan ibsu yeroonis nan gahu waan ta'eef irra geerraruu fi sirbuutu irra natti tola waan ta'eef waan baay'ee kanarraa haasa'uun hin dandeenye. Kanaaf hunda keessan akkuma nagaan mana dhuftanitti maatii keessan maatii burraaqutti qe'ee nagaatitti isinaa galchuu na kabajjani isinaa kabaju. Anis jabaadhee hojii saba kiyyaa hojii lammii kiyyaa seenaa kiyya wal duraa duuban qabsiisee isin cinatti dhiyeessuuf abdiin qabaa wal duraa duubanis haaluma naannolee irratti aadaadhaan hundaa'e qophaa'ee dhufeen jira milkaa'uu kun hedduu gammadeera. Xumureera naaf galatooma. Kana taasisuudhaan walaleessaa akkasumas artistoota Oromoo karaa miidiyaa moobaayilii harkarraa qabuun karaa miidiyaa hawaasummaa karaa tiiktookitiin weellistoota jajjabeessuun walaloo ammuma qaama keenya laalee uffata keenya laalee daqiiqumatti wanta jiratu walaloo qopheessuudhaan kan beekamu amma nu jidduutti kan argamu Fayyee Dhaabaa gara waltajjii dhafeeren maalummaa yookaan walitti dhiyeenya Oromoo Tuulamaaf warra Uluu Wasanuu warra Takkaa Dabalee sanyiin isaanii akkam dhaloota maal hojjetan kan jedhu seenaa akka gaariitti qophaa'e waan ta'eef as ba'ee bifa walalootiif jechaan akka waan jedhu kabajaan garatti nu gaggeessaa hamileen nu gaggeessaa. Seenaa Oromoota faffacee hedduu jiru kaman dhiisa kaman dubbadha nageenyan siidhama nageenya naaf dhaamta gaafa tuulamni wareegame arsii naaf yaamta. Ani hamigeen jaaladha hamigeen hin jiru jennaan nan ta'a ilma abbaa gadaati daalachuun nan fuula naa ta'a bu'aa bayii baay'ee keessattan ka'ee kufe asii miti sirka daangaa baaleetirraa hin dhufe warri kalee obboleessan keessa biyyeen sinbiraa nyaate jirtu ijoolleen arsii tuulamni baganuuf jiraate. Eeyyeen halagaa ofii dhiiban hammatanii kafanuu dhumtanii baddan seenee jirtu sanyii Uluu Wasanuu. Abbee maqaan kee eenyu duubarraan addaata uffata abbaa gadaa uffattee Oromoo koo jetta diina tuffattee ani boruufansii guddadha fuula kee tangaalee dubbadha.
Aye jaman mudi rasa salami wajin dapat dudui guyam magabasa Oromoon akkasitti ka'ee kufee jaalalan isiniif qabu jedheen siin komandootirraa dhufee abbee atilleen galatoomis siin jedhan jabaa siin komandoo kan amantaan isaa islaamaa Oromoon amantaadhaan miti oromummaa isaanii walitti aanaa naaf jiraadhu bareeda magaalaa Asagaa waan fudhanneet salaaleetti gagaan siin jedha jirtu jala Oromoon waliin guddatte odoo salaaleef ginda barat jiraachuu baate naaf tahyaan bilbilee nurraa fudhatte Birichi miidiyaa artistoota lafaa dhuunfaa guddisuu haadhas borus waan dhugaa sinaa dubbisuu garuu ati silaa imaanaa nyaattu asuma Finfinnee keessa jiraattu eeyyeen maqaan taan immoo nutti baasanii hin bareedda tasa wajjin suuraa nu kaasanii naaf galatoomaa jiraadhaa yeroo hundara nyaadhee sinin jaaladhaa fayyaa naaf ta'a. Saboro, Anura Oromia.
Egaa jaalala guddaa fi abdii guddaa isinirraa qabaa. Kanarraa cimee akka harki kana uummata Oromoo cinatti waan seenaa kaleessa dhokate akkasumas aadaa uummata keenyaa duuba jiran hojjechuudhaan akka yaada kiyya bilcheessuu na jajjabeessanii sirriitti na kabajanii eessuma kiyyaa Nugusee Alamaayyoo fi Adaadaa Tiyyaa Tigisti takkaa dabalee naaf jiraadhaa. Keessummoonni guyyaa har'aas asitti jaalala narraa qabdaniin kabaja guddaa gootanii isaanis kabajanii faana dhuftanii aga dhumaatitti nu faana turtan guddaa nu galatoomaa nagaan nuuf galaa baay'ee sin jaalala isin kabaja. Egaa walharkaa fuudhisa goonaa silaallee kennaa fudhatanii galanii garuu immoo gootota waan ta'eef fudhannee gallataniiru nus eebbisnee kennaa fi kenni boja fudhadhaa kenna walharkaa fuudhaa jiranii ulfaadhaa galatoomaa. Sirba tokko DJ asii sirba OAI baniif kanaa fi sirba kanaan waliin liqisaa DJ Foolisaa Rabbiraa wajjin liqisaa turtii qabaadhaa. Waltajjii beeksuudhaas wajjin ture kan waaqee banaan ture Jabbilee Burraayitu ijoollee taphatu fuula gaarii kan gogolaa dandeettu imalli kee gaarii haa ta'u kan facaasne haa margu ijji nagaa wal argu fayyadaa horaanii banaa. Oromo galana, Oromo ko galana. Gotu mangada, kesa kichundua jiramale. Nacheze na kabula pasena kabula pagoto takuma. Adaraya sabako, madaraya Oromo, alagana mahina, alagana laguma. Alagana laguma, alagana magana.
benye tabani na bufa male inu manare abiyako bayu manare oromia wala bumaram ne sabako walu makenya nusamani inu manare armedium inu manare asabakom nagubate marimankiram Ani sagantaan kuni milkii humnaa olii waan ani yaanne etu humnaa ol gammachuu guddaadha kanan dabarse ani sagantaa nama kamiyyuu irrattu koonsartii hojjetatan keessatti yaa'u hojii akkasiitiinis ne lafa argachuu jechuun magaalaa Shaggar kutaa Laga Xaaforraa baay'ee gammachuu guddaatu nutti dhagahamee lafti lafeedha daa'ima koo kanan dabarsee deemu kan daa'ima kootiitti darbuudha waan ta'eef kanaaf uummanni kun kabajaa guddaadhaan haala kanaan sagantaa milkaa'ee natti tole hedduun isaan galateeffadha uummanni bal'aan kun dhufanii akkasitti waliin bareedanii wal utubanii nagaa diddeessanii sagantaa kiyya milkii gochuu isaanitti hedduu gammadeera kanaaf isinis immoo istoosara naataatanii na cina dhaabbattanii sagantaa kana jalqabarraa qabdanii hangam milkaa'utti waan hundumaa ol darii eegdanii hojjechuu keessan hedduutti gammadeera. Ani irra caalatti akka carraa ta'e mana namaa dhaqee hin uwwisne akka seera abbaa gadaatti gaabii uwwisuun jalqabee ture koonsartii kanarratti namoonni sooshaal miidiyaadhaan beeksisa hojjetamerraa ilaalanii mucaa kana jajjabeessuu qabnaa gara fuulduraatti ceesisuu qabnaa kaayyoo fi karoorriin ittiin deemaa jiru daandii gaariidha waan ta'eef waan kanaaf immoo maal hojjeta laata har'a isaa agarsiisni isaa maal laata ka jedhu uummanni baay'inaan irratti ergamee keessoon iddoon dhabamee namoonni haalan qophaa'anii sirriitti na milkeessaniiru baay'ee gammachuu biyya ibsachuu hin danda'u kanaan olitti.
carraa guddaan akkuma agartanii waliin oolletti jalqabas daandii guddaan haa ta'ee ispoonsara guddaan haa ta'ee kilipoota kiyyaa fi akkasuma oduuwwan albaba guutuu naaf waraabsisee to'i muuziqaa kiyya muulu gara uummataatti akka bahu kan na taasise injiinar Gazzaanyi Takkaa dabalee warra jabaa warra abbaa maxxaa fi warra abbaa bulloo jedhamanii har'as immoo guyyaa irraa sagantaa kiyyaa irratti dhufuudhaan kaartaan kan xumuramee kutaa magaalaa Shaggar Laga Xaafurraa kaaree 150 naaf kennaniiru. Isaanin umurii isaanii dheeressuu dabalee isaanii kennu dachaadhaan isaaf haa ta'u jechuun barbaada. Kana olitti ani gammachuu kiyya ibsachuun natti ulfaata. Gammadeera jechuudha. Baga milkooftee jabaadhu siin jennaa galatu. Ayyee isinis naa jiraadhaa kabaja guddaan isin irraa qabaa. Wal duuba jirraa nu hordofuu keessaniif aartii jajjabeessuu keessaniif warri biriij miidiyaa kunis nu cina dhaabbattaniirtu aartii keenya dhokate ol baasanii waan inni ibsachuu qabu akka ibsatu taasisaa jirtanii guddaan isin galateeffadha. Thank you.